Jaalatatu keessa kiyya guute Ndagadhu iddooti na fuute Na oolchuudhaaf kophaa keessa Nagaan isiniif haa ta'u hordoftoonni koo hordoftoonni abbee miidiyaa jalatti argamtan guyyaa har'aa kana immoo walaloo hafuuraan qabadhee isinii dhiyaate. Isheenis akkana jedhe baay'ee jubbuu keessaa yaadadhu uumaa kee dubbii sagalee isaa isa inni si yaame dachee fagoo keessaa isa inni si yaame dachee fagoo keessaa akka inni si biqile akka inni si guddisuuf jaalala isaa hin dhuma akka siif qabuuf akka ati na jaalattu si jaalachuuf fedha jaalalli kees haa ta'u gooftaa si kadhadha. Jaalalli keessa haa ta'u gooftaa si kadhadha. Koottaa haa kadhannu wangeela dubbifnee kan jireenyas isa kan nu guddise kan jireenyas isa kan nu guddise hojii dukkanichaan isa kan ifatti mul'ise hojii dukkanichaan isa kan ifatti mul'ise sagalee waaqayyoo addunyaa uffise safuu dachee irra dhaloota dubbise warra cubbamootaaf ifatti baase cubbuu keessan silaa fuutanii jirtu na duukaa jiraadha jireenyatti galtu na duukaa jiraadha jireenyatti galtu karaan dhugaas ana malee sin jiru jedhee nu barsiiseera yeroo ifti jiru mee yaa hubannu dhugaadhani hubanna wangeelli jireenya isuma fudhanna bara wal fakkaataa waan baay'ee dubbanna dubbii wangeelichaaf meeqatu hubata jireenya lafa irraa nama cubbisaa tokko baay'ee tokko ol baasa amala isaas maaltu namaa mul'isa namni Yesuus qabu nagaa maddisiisa laphee kee qulleessi deemii kee bareechi ogummaa gabaadhu akka salamuun ofii dhagahi yaada foonii amantii qabaadhu fooniif gooftaa keetti hubadhu jireenya barsiisaa isa harka fudhadhu har'a garuu nuti eessa jirraa dhugaan kun hubannee nuuf galee laata abboommii isaa hundumaa sirritti hubannee laata isa dhagahi hojii isaa oolchi hojiirra oolchi Yesuus jechuun jireenya siif hin ta'u hojii kee madaali kan wabiisiif ta'u hojii baay'ee lafa wanta aduu jalaa nu keessaa fudhate jireenya jaalalaa isa darbuu dhiisu gara gooftaa ilaala abdii hin darbine sagalee waaqayyootii mul'anni kee dhufatus hojii warra jallootaa dhagayi yaa nama hundumtuu hin darba soorummaan lafarraas Yesuus yaadadhu isa waaqarraa safuu dinqisiisaa bara lafa baay'ee jibbisiisaa sagalee waaqayyoos abdii amansiisaa yoo isa dhageesse garaatu si ciisa faayidaa hin qabu miidhaginni lafarraa soba dhugaa fakkeessee lafa si keessaa baasa waan gaarii fakkeessa keessa kee dukkaneessa dhuma kees bareessu dhuma kee balleecha Yesuus ificha karichaa jireenya ifaa banaadha dhiifama gaafadha jireenya isaas banaadha dhiifama gaafadha safuu bara keenyaa kamtuu jiraa yaada ofii hafuura utuu dhugaa jiru soba dubbata soba mul'isa koottaa yaadhiifnu wanta aduu jalaa nu harkaa fudhate jireenya jaalalaa koottaa yaadhiifnu wanta aduu jalaa nu harkaa fudhate jireenya jaalalaa barri wal fakkaataa waan baay'ee dubbata dubbii wangeelichaas meeqatu hubata ilaali mee garuu dhaga'i hubannaa akkasiis gooftaa nu keessaa balleessi hubannaa akkasiis gooftaa nu keessaa baase warri yaada foonii akkuma foonitti warri yaada hafuuratti akkuma hafuuratti jedhee itti yaa himatu dubbii sagalichaas baay'ee hin hubatu fayyuma didichaa koottaa deebinee yaada garichaa akka hin dhiphanneef jecha dubbanna gaabbii hafuura keenya mana qulqullummaatti jabeessi yaada kee yaada ijoollummaa Yesuus abbaa keetii hin ta'in nama ormaa galatoomi Yesuus koo ganamaaf galgalaa dhiphina hundumaa sumatu ta'a falaa rakkinaa fagoo oolchaa waan hundaa situ naaf ta'e hirkoof da'oo koo galatoomi Yesuus galanni ulfinni waaqayyoof haa ta'uu nagaa waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u akkasuma hordoftoonni chaanaalii koo sheerii godhaa isin jedha